Namni Rabbitti hirkate abadan hin kufu. Nasriin Rabbii keenya bira nuuf haa dhufu. Namni Rabbitti hirkate abadan hin kufu. Nasriin Rabbii keenya bira nuuf haa dhufu. Assalaamu alaikum, hundumti keessani isin haxiffatu Khaaliqni keessani. Dubbii saban ammaa kana dhageessani, maqaatti moggaasan haaraa fakkeessani, duraan dubbatanii nabiyyiin keessanii. Xaa'uunii jedhama maqaa dhageessani, adaaba Rabbiiti jedhan fakkeessani. Yoo isinitti dhufe biyyuma keessani keessaan baqatinaa hamma dandeessani. Rahmatan lilmu'miniin jedhan dhageessani, Rabbitti assabadha jazaan keessani. Qadara Rabbiiti yoo dhufe keessani, shahiida jedhama ajiriin keessanii. Itti fakkeessani akkanatti nafuu, nasri Rabbii keenya biraa nuuf haa dhufu. Inni zaban ammaa nama gaddisiisa, inuman dubbadha akkamitti anniisa. Isin yaa ulamaa ummata barsiisa, qadaratti amanaa aqiidaa barsiisa. Shayxaanni waa xiqqootti nama qabarsiisa, waan Rabbiin sitti fide mee maaltu deebisa? Du'a sodaa namni waa hedduu leenjisa, gaafa duuti dhufte eenyu ni deebisa? Fuula Rabbii keeti adeemuun hin hafu, nasriin Rabbii keenya biraa nuuf haa dhufu. Ajaja Rabbiitiin malee naman qabu, sabrii dabalataa namni imaana qabu. Miidiyaan addunyaa silaa hojiin qabu, galgalaaf ganama jarri oduun dhabu. Fayruusiin koronaa jedhan dawaan qabu, akka namni amantii Rabbii ofii dhabu. Dhukkubni argame hundi dawaan dhabu, dallansuu Rabbii qofatu dawaan qabu. Du'aa'ii kadhadha akkanatti nafu, nasriin Rabbii keenya biraa nuuf haa dhufu. Namni Rabbitti hirkate abadan hin kufu, nasriin Rabbii keenya biraa nuuf haa dhufu. Guyyumaa guyyaadhaan namatti hammaata, kun ergaa aduwwii Islaamaa fakkaata. Salaatul jamaa dhowwuufi fakkaata, azaanii faqaamaa walitti dhihaata. Suuraa gaggabaabaadhaan imaamni salaata, saffiin salaataallee walirraa fagaata. Harka wal ziyaaruun hafaadha fakkaata, namni maatii tokko akkamiin jiraata? Yooti dhukkubsatte maaltu si gaafata? Abbaa haadhaaf ilmoo wal shakkaa jiraata. Waan qiyaamaan dhihaate namatti fakkaata, yawma yafirrul mar'u sana gahee laata? Namni nama malee akkamiin jiraata? Hin darba hundinu akkanatti nafu, nasriin Rabbii keenya biraa nuuf haa dhufu. Dubartii Islaamaa Rabbitu milkeesse, niqaaba uffatte akka waan nageesse. Bu'aa hijaabaa duniyaattuu si geesse, amma Yahudaan uffachuurra geesse. Kan maamaa gurguruuf gatiitti jabeesse, hundinuu bitattee funyaan irra keesse. Duraan libistikii xaalama balleesse, duraan libistikii xaalama balleesse, qalama adda addaatiin huuruu of balleesse. Guyyaan fuula ofii dhoffata nu geesse, guyyaan fuula ofii dhoffata nu geesse. Rabbiin keenya guddaa maal nutti balleesse? Namni waa balleesse gaafatamuun hafu, nasriin Rabbii keenya biraa nuuf haa dhufu. Namni Rabbitti hirkate abadan hin kufu, nasriin Rabbii keenya biraa nuuf haa dhufu. Awwaltan gabaabsee muslimaa gabaasu, namni Rabbitti amane silaan qabu naasu. Du'aa jabaadhaa najaanu haa baasu, zikirii ganamaaf galgalaa jabeessu. Kullu daa'iin dawaa hadiisa dhugeessu, Rabbiin dura dhibee dawaa nuu qopheessu. Rabbiin haqa malee musliman balleessu, dallansuu Rabbiitu wanti waa balleessu, dallansuu Rabbiiti wanti waa balleessu. Ummata jallate Rabbitti of fakkeessu, dhibee jalaa bahuu abadin dandeessu, jara dawaa tolchee addunyaaf dhiyeessu. Iyyuu jalqabanii gaafa rakkoon geessu, jallataa yoomiyyuu adabamuu nafu, nasriin Rabbii keenya biraa nuuf haa dhufu. Waman adlamu Qur'aana dhageesse yaa nama masjiida Rabbii irraa nama fageesse dubbiin addii kana akkamitti geesse hajjii nuu dhowwame gurri na dhageesse gariin sobaaf dhugaa walitti bukeesse sheyxaanni gammadee muraaduma geesse nama lama sadi yoo wal bira teesse waa biraan dubbatu kanuma qopheesse Yooti salaamataa jettee bira geesse miila sitti fidaa harka achi fageesse yahuudaa qopheesse jarri nuuf hin rafuu nasriin Rabbii keenyaa biraa nuuf ha dhufu namni Rabbitti hirkate abadan hin kufu nasriin Rabbii keenyaa biraa nuuf ha dhufu nasriin Rabbii keenyaa biraa nuuf ha dhufu. Namni Rabbitti hirkate abadan hin kufu.